Al tokko tokko hin fattashiyamtus. Maali dhaabbichi jedhee tunti maal jedhu birrii yoo baatte iyyuu koo sakat. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a. Akkam akkam kabajamtoota daawwattoota kiyyaa, kun daawwachaatti kan jirtan chaanaalii keessan Efi React, viidiyoo bohaarsoo fi bashannansiisoo kan torbee kanaatiin walitti deebinee jirra. Maatii kanaaf haaraa warri taatan chaanaalii kana subscribe gochuun amma nutti makamaa gara viidiyootti. Haleelu haraqee mastiikaa, haleelu abbaa dhugetteekaa, haleelu lola ijoollee keenya. Jabaa deebi'ee nufe kinooriin kee. Nagaartuu, ayyuma, naguma. Nabeelee biddeen naa kennitu? Biddeeni Eh, hin tolfamne. Hin Bukoo tolfamne. isaatu jira maali? Bukootu jira. Eh. Maarree bukoo isaa san laa asitti naa horaa bitoon nan tolfadhaani bukoo Ilaa isaa. Namni sukkumu hin jiru, namni sukkumu hin jiru. Daakuma isaatu jira. Daakutu jira. Eh. Maarree daakuu isin ta'a asitti naa horaa naa hir'ise asitti kun ola kana keessatti maaloo maal. Naana duri siin jedhe mana baaburaatti namni dhaqee daaksise hin jiru siin jedhe. Callaa isaatu jira. Dheedhii moo? Eh, dheedhii jira. Hin ta'am dheedhiinis nan daaksifadha asitti asitti naa godha maaloo. Haala nageenyaan kan wal qabate jechuudha. Namni dhaqee lafa midhaanii isa galchee hin jiru, namni tume hin jiru, hin tumamne midhaanii siin jedhe. Haala nageenyaatiin midhaan hin tumamne. Eh, hin tumamne. Maarree hojii tumnaa deemne. Hojii tumna Ayyee. lakki dhiisu. Lakki lakki wajjuma tumna. Ah, sin eega asitti. Eh, eh, isumaati. Wajji wajji tumna dafi gootu. Itti xinnaata kun. Ha? Maani kadhannaadhaaf amma kana akkamittiin ija jabaatanni? Injura dhamee miti bakka dhiisee hin deemu. Namaatu muftamteen biyyaa gargaaru fidee. Baga nagaan karaa waajjira meeshaa nagaan dhufte. Eshi baga nagaan nu eegde. Maal si gargaaru? Milishaa ta'uuf. Milishaa ta'uuf. Milishaa akka taatu maaltu si kakaase? Gaafa maraayyuu galgallee halkanillee ganamallee qabaa raasan na tuman. Amma dammoo ijoolleen safara afaan laateerti. Anillee milishaa ta'ee jara tumuuf. Akkasii masfartii guutuu qabdu baay'ee jaramee afaan ban. Afaan ban. Akkanas kootti mee? Akkanas kootti. Milishaa ta'uu hin dandeettu. Maaliidhaaf? Bakka milishaa ta'uu hin dandeettu hin dandeettu. Maa abbaan darajee goggogaan sun hin taane ilalaal xuuncaallee hin qabu. Kun yeroo barbaadde onnaallee hin qabu. Bakka dhiisi dhiisi bakka deemi. Milishaan taatu deemi deemi. Milishaa. Nama tumuuf jettee milishaa ta'uu barbaaddaati immoo. Ha? Nuyi asii milishaan biyya nu eeganne rakkannaa jiruu laata namoota akkasii. Keessumaa mattaawoqiyaa nama gaafachuu fedhe namni milishaa ta'uu barbaadu jira dheeyyaadha. Jaalala naaf qabdu mee akkamittiin na mirkaneessitaa? Sin jaalladha. Na jaallatta? Na fakkaachuudhaan na mirkaneessitaa? Maal maaliin si fakkaata ree? Kunoo akkan dibadheeru kanatti dhiqetti dhufu. Maal? Safuu. Nan jaallattu jechuudha kan nan jaallattu nan jaallattu mini? Sin jaalladha garuu maal safuu maal ta'uu? Dibadhu kan kan dibadhu. Hiisa beekan aannan qoranii maal ta'e? Dibadhu na jaallattu bakka nan deemu. Nan jaallattu nan deemu. Dhufu. Hiisa waan ta'eef malee qofayyoo. Akka maal jedhamu kan akkanatti jaalladha. Akka godhi akka godhi. Akkanatti jaalalee bitaa gammadee. Namni akka godhi. Bakka. Sinni waaqa sinniif garuu waaqa sinniif waaqa Baay'ee si jaallata malee maa jechuudha. Kanarra maal barbaadde si fakkaate hin beeka qulluccee deema lafa taa'e. Talabajiiniin hojjedha jettee gurbaa faranjii wallungattutti naa galchitee baate ijoolleen maal akka barattuufi. Ijoolleen maal akka barattuufi siin jedhe talabajiinitti faranjii wallungattu na jalaa galchitee baate gurbaa maal taate sammuun siin hojjetu moo? Hello. Hello nagaa maal inni maalitti galche? Mucaa sadii ishee hojjetu miti. Anuma. Maali re'aantee kudhatii ishee hojjettee teedda deemtee kunoo faranjii waan taate talabajiini keessaa wallungatti ijoollee teessee ilaalte ijoolleen badde na jala. Kootu jijjiiri kaa kami maal hojii naa galchitaati maali maali yaaddende? Waan isin jettan isin galte kaan inni maal karaa saatalaayit waan saatalaayitii hin qabu. Saatalaayitii? Eh. Maanni saatalaayitii miti beekan galee faranjii wallungatan jedhe ilma koo maal taate? Bakka alfeesin ilaala boodarra hojii biraan qaba. Eh? Dhufee ilaala bakka boodarraa irratti tole sa'aatii wayii irratti hojii hin qaba amma. Hojii hin qabaa? Ee amma harkaa Maali diishii diishii nama hundaa balleessitee diishiin safaraa hundumaa badeera maali namni hundumtuu kun akkatti faranjii wajji wal dhungatu ilaalaa oola ta'ee nu qofatti ilaalaa oola ta'ee ana hin beeku ani maal taate ati ijoolleenis dagalaa badde niitiinis dagalaa badde. Bakka nan dhufa ishee. Birri yoo namarraa guurtee deemta kan akkamii sirreessuu dadhabdere ati. Oo bakka waan biraatti hin deeminaa kaan nan dhufa erga jedhee isin ilaala bakka wanta isin hin beekne jira waan ta'eef. Namarteetta miti diishii diishii na hojjetteetta yookaan kaleessa namarteetta miti. Isin hubachiisa bakka wanta isin hin beekne jira bakka amma obsaati nan dhufa. Hin dagatiin kaa amma hin dagatiin bilbila keeyyuu kaa badee ture nan argadde. Allah bakka dhufe. Amma sitti walaa dhungattu moo faranjii maaliin godhaa? Amma Wow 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 cawwee ajaa'ibaa. Mucaan kun baay'ee kolfiraankii ajaa'ibaati kan inni dalagaa jiru tiktookii gubbaa deemtanii akka isin jajjabeessitan isinitti namana. Wow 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 Ilmoo Alii akkasumallee Habtaamuun nuu jiraadhaa isiniin jennaa sirba isaanii baay'ee sirba ajaa'ibaati yaada keessan koomentii jalatti barreessaa fi Tumbute gabaya sagure yo jorriyo gurgure mali kotana nama lama deemne kan sira hojjanna mucaa magaalli makiina wadhaa warra sodaadhee malee fireendi godha mana shagguu gararraa koree naannaa ee koree naannaa ee koree naannaa. Wow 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 akshinii ajaa'ibaati. Wantoota gaafa namni isinitti himu isin ofiin baruu qabdan mana namaa dhaqxanii ibsaan torban kana hin jirtu kunoo ammuma reefu dhufteennaan wanti nyaatan mana keessa hin jiru jechuudha. Gaafa isaan akka seeraa bishaan harkaas fidanii nu bira iyyuu hin jirtu torbee kana nu rakkifti ibsaan jecha harka hin dhiqatin hodha. Lammaffaa jaalalleen kee jechuudha jaalallee qabaattee hiriyoota ishee bukkeetti gaafa ishee agartu akkuma hiriyaa normaalitti harka qabdee dubbistee aaktiin gootu namni aaktii akkuma hiriyaa normaalii best frienditti aaktii gootu taanaan there is something. Baqadhu naannoo sana bakka wanti ati hin beekne kan biraan jira jechuudha. Kana bakka ofii keetiin baruu qabda. Sadaffaa nama wajjin utuu haasoftu haasaa keessa gidduutti kutee mata duree jijjiirraan haasaa isaa sana dhaggeeffattee fittee deebitee haasaa keessa salaatti hin deebiin. Jalqabuma iyyuu haasaan kee dabbarraan mata duree jijjiira namichi jechuudha. Itti hin deebiin. Maal irratti hin dhaabettee itti hin deebiin. Dhuma irratti ergaan qaba. Ergaan qabu maanni tiiktook yerootti warri faarfannaa liipsiingii duukaa hojjetan yookiin immoo wookii gochaa hojjetanii jalqaba viidiyoochaa yeroo waraabamu jedhu ijaajjatanii sakaatan sana kutaa hin citan. Irraa citan malee jalqabu innis hin jettan hin galu. Isarraa kutaa please. Thank you very much. Wow, ajaa'iba. Abbaa humnaati bakka amma kan jiraatu narkaa fuudhattee simmettee duukaa fiiguu hin qabdu dura bitaaf mirga kee ilaallattee sana booda meeshaa si jalaa fuudhamee duukaa bu'atte. Irra deebitaa. Birriin baadheera. Amma sakattaame. Nageenyummaa kooti fedhe sakatta'e birriin kaa'u dhufe. Sakattaame. Irra deebitaa. Amma humna sakattaati. Harka kee ol ka'a. Kaas harka kee. Gochuu keedhaan jedhee. Dhiifama naa godhaa kaa alaa al tokko tokko hin fattashiyamtus. Maali dhaabbichi jedhee tunti maal jedhu birrii yoo baatte iyyuu koo sakatta'amuun dirqama. Ani sadaqaa gala fattashiyamnuudhaan kana rakkise. Maal dhaqa namni si fattashu malee gala namni si fattashu hin jiru. Girjee birrii baattu immoo birrii baattu jettee si kunuunsi. An birrii laa yeroo dhannu yeroo birrii kaa'achuu dhannu fattan jedhee barreedeen yaadi koo. Dhiifama. Adda nammoo namni sammuu hin qabne immoo birrii baay'ee as hin fiduumu kanaafidha. Dhiifama dhiifama. Haa ta'u. Sababii birrii baattu uffattashitee ol galtaa qoy. Dhiirri tokko si argachuudhaaf mee maal qabaachuu qaba? Mee filannoo irra keetii natti himi. Har'a iddoo tokko tokkotiin socho'ee shamarran keenya jaalalli akka qabanii fi filannoon irra isaanii akkam akka ta'e gaafachuun ture. Deebiin isaanii wajjin ilaala. Mee maqaa kee? Meelaat. Jaalalli qabdaa? Filannoo irra kee mee natti himi. Filannoon kiyyaa hojjaan isaa odoo dheeraa ta'ee bifni isaa immoo gurraacha odoo ta'e baay'ee natti tola. Oh my God! Wow! Amalli isaa immoo baay'ee nama wajjin taphaan beeku namaan kabaju odoo ta'e baay'ee natti tola. Dhiirri tokko si argachuudhaaf mee maal qabaachuu qaba? Konkolaataa lamaan tokko qabachuu qaba. Eessaa fide? Eessaa fide konkolaataa lama qabaata? Mootummaan iyyuu konkolaataa tokko qaban dhiirri tokko immoo konkolaataa lama eessaa sii fidamee jira rabbi. Afaan immoo maras qabaachuu qaba. Akkaawunti isaa keessa immoo miiliyoona tokkoo fi isaa ol qabaachuu qaba. Galatoomii. Maqaan kee? Sichaali. Jaalalli qabdaa? Lakki hin qabu. Wait for it. Mee filannoo irra keetii natti himi. Filannoon dhiiraa kee nama hojjaa irra caalu, nama umuriin irra caalu jechuun narra machuurdi nama ta'e isaa gurraacha yoo ta'e እና amantii keenya tokko yoo ta'edha. Inni guddaan immoo nama maatii koo jaallatu ta'uu Galatoomii. Akkuma argitanii hundinuu filannoo dhiiraa garaagaraa qaba. Mee isinis filannoo jaalallee keessan koomentii irratti nu beeksisa. Gaariidha. Ani iyyuu nama konkolaataa qabu tuun argadhee biraan darbu garuu ni konkolaataa hin qabne hoomii akkama ta'u. Warra konkolaataa hin qabne yaada keessan barreessaa fi koomentii jalatti. Wayyoo fincaa wayyoo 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 wayyoo. Maal taate anchi? Achi gadi deemtee fincooftu. Dalluma kiyya irratti fincaa'uu hin danda'u. Gad deemtuun harree ribbii fudhatti jedhani. Achi deemi. Gad deemtuun harree ribbii fudhatti. Erga oomi anchi? Achi gadi deemi namni sitti kolfa. Liyyee dibassaqee na muddee kaa maalan godha? Hoosi muddee hoo? Hoosi muddee. Liyyeen talakki. Yoon si jalaa kolee yoo. Isin bu'ana. Akkam nama barbaadde doorsisi jiraatetis na Si dhaqqabde. jalaa waa talakki. Osoon gizeetti fincaa'ee maal qaba? Gudduu keessa na dhoofti ante. Yerootti siifa fincaa'u malee maal taateeti? Maaf bakka filchisiistaa? Akkas bakka yoo akkas ta'e malee hin ta'u jireenyi malaani. Sagalee abbaa manaa keetu miti kun. Eeyyeen eeyyeen isuma. Machaan hin kufa. Machiin itti fufa. Sagalee abbaa manaa keetu miti kun. Eeyyeen eeyyeen isuma isuma. Nan deema kan. Laakki ciisi ciisi inni hin beeku machaa'ee dhufa waan ta'eef siin jedhi ciisati biddilifticha uffadhuuti. Een sin beeku inni machaa'ee dhufa ciisi siin jedhee inni hin beeku ciisi. Ayii namittiin nana maxaxxii kee amma ofitti guurtee dhufte miti ani erga ganamaa ta'e lama taana dhukkubaa jira waan ta'eef toora kanatti hin gahin na bira hin gahin toora siree kanaan gahin darbi ciisi ani mataan na dhukkubee jira darbi ciisi siin jedhe. Mana kiyyatti na ajaja amma. Anis garmalee dadhabee jira waan ta'eef acheechee na siqina rafa. Dhalli ciisi innis ciisi dhaaf. Achi qabee hafuura kenarraa achi qabee. Uff. Nama sadi jira moo maalli lukni nama sadi annatti mul'achaa jiru? Nama sadi maali taanaaf si malee maal jira? Maal nama sadi nan likkaamaa rakkatte? Maal ija kiyyaa qoyi nan likkaa miti. 1 2 3 4 5 6. Nama sadi jiroo nan tokkicheessaa dhufe wayyoo! Maal tooftee jirtaa? Bu'i lakkaayi nama nama hin tusinaa ati kuma bu'i lakkaayi nama nama Maal rakkatte bu'ee likkaa? Bu'ee likkaa maal rakkatte qoyi? 1 2 3 4. Ahaa! Sirriidha anumatu dogoggore dhiifamaa dha koo dhiifamaa natu balleesse. Waaw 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 lammi viidiyoo ajaa'ibaati seenarraa kun hin danda'amne. Ayyeen viidiyoon irraaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kanneen turanii yaada keessan koomentii jalatti naa barreessaa. Naa waliin viidiyoo kabiraan haga walitti deebinutti nagaan naa jiraadha. Chaaw chaaw.